Eewwaa kuni mana maammee dirreedhaa mana huccuuti hasaati jechuudha. Gaaleenca kana namni Jibuutitti Haqaalee illee kana bishaanii jira hundinuu waan barbaadan hundinuu. Kun olaalaa gaa mana kana huccuu waan akka fedhanitti waan fedhanitti malli maal fakkaataa kunoo kunis Khadiir Shumeerii jaama gaa huccuun waan hin jirre hin jirtu jechuudha. Nambara isaatii wajjin asirra isinii kaa gaa huccuu bifatee feetanitti kophees yoo feetanitti yaada itti dheessee si garsiisa. Laal akkuma feetanitti akka ajaa'ibaati gaa maal jeetti hima. Lafti itti argamtu Najuuma Shaam jedhamti. Arbaata Aktoobar jedhamti. Oromoo Yaman keessa jirtuu fi ta'ala jirtullee yoo feetan gartee Ni huccuun ergina aspoosara ni goona. eegaa taar godhaa ni godha leencii nama ajaa'ibaati. Kunis gaamanni isaa akkana fakkaata maal jeetti isinii magaa. Nama ajaa'ibaati namni kun nama sabboona gaba tokkoon illeedha. Sheer sheer olii godha. Sheer walii godhaa isiniin jaa dhageeffatanii. Maal kunoo kunis Khadiir Shumeerii jaaniini. Irra guddaa gaa sirba feesee kana jaalataa irra laalinaadha. Isin hin dhaamsa. Yaa salaam oo maashaallah mamme maashaallah sirraa jeetiin jira ajaa'iba maashaallah. Kun meeqa amma jaakenne meeqa amma kun? Meeqa kun amma? Rakisha rakisha 3000 qofa. Of oo huccuu. Rakkataan bal'ataan hundi uffachuu ni danda'a. Sahii. Miskiinaafis bana. Sah. Jiddu galeessaafis tujjaaraafis hundaafuu ni qabna. Fataa zanaa jaanii deemuun mirga isaaniiti. Abbaa fete jaarta wallaahi wallaahi. Kopheeleen tun meeqa meeqa tokko tokko? Kopheen 8000 7,000 5,000 8,000 akka nama akka sadarkaa isaati. Isteepii. Nama akka dandeettii isaa. Sah. Gandi gabisii 10,000 8,000 sandalli 10,000 3,000 5,000 4,000 hanga sadarkaa 2,000 jira jechuudha. Eewwa. Harakkataan kara deemaan jiraataan ka makiinaa dhiqatu kaan ka shafaaxaa dalagatu hundi uffachuu danda'a. Dhugaa isa ijoollee Oromoo ni gargaartee yan dhugaadhaa dubbisu. Sirrumatti ijoollee haree dhufte ni uffisa. Insha Allah ni kannaaf waan takka takka anis rabbumaan naa guute jeetiin bikkuma xiqqoo tanarraa Ayyee. kannaaf jechuu beek. Ayyee. Akkasumatti bikkuma xiqqoo tana rabbiin naa barakeesseetiin Ayyee. dalagaa biraa cinaan hin qabu tanumaanii maatii tiyya tajaajilaa jechuudha beek. Maashaallah maashaallah. Ee Bakti jaalta. kottaati na afeerraa kiyyatti bitadhaa sheersheeris olii godhaa warri quban qabnes maammee dirree jaama kottaa bikkattoon teessanii shaashaa ja'a jechuudha. Lafa tana tiimi gaa sirnaan tiimi raqama keetillee asiin. Gandiriin itti argamu hadda 14 Oktoobar maxaama nujuum shaam namni hin beekne hin jiru beekna. Irraa barreeffachuu dandeessu jechuudha jettanii ageen gootanii yoo fedhanis illee isiniif. Yaa salaam. Kana kas. Yaa salaam abbaa fete jaalta. Mana huccuu maammee dirreeti. Laal huccuun akkana fakkaatti. Egaa Made in akkuma India akkana. kun 4000 uffatta. Eewwa. Akka jechuudha. Ayyee. Kofoon tun Agarsiisuu Made in Chinaadha. Eewwa. Made in China tunis Turkiyaadha tun amma Turkiidha. Eewwa. Turkiin tunis Sa. Araboota biratti 8,000 9,000 Okay. ana biratti 6,000. Ayyee. Namni keenya dadhabaa dalagaa adda addaa Sa. xiqqoo waan qabuuf Sa. humna itti uffatanii jecha 6,000tti gurgura jechuudha. Sa. Araboonni 12,000 fa'aa gurguran. Sa. Ana immoo 500 jala argachuuf Ayyee. namni keenyaas akkas horamee ittiin fayyadamus Ayyee. akkasumatti gurguraa jechuudha. Eewwa. Waan fedhan kun jaayiza. Sa. Qophiidha shittoo yoo urgeeffachuu fedhanis araba biratti sun 6,000 ana Sa. biratti 3,000. Sahii. Hagodhu rabbi. Eewwa. Bash bash. Ajaa'ibsi boorsaa fiduu fedhees boorsaa 2,500. Mee- Ni danda'ama jechuudha. Wanni hundi wanni hin argamne hin jiru beeku. Boorsaaleen kana fadha. Martoon jira, Eewwa. sheetii jira. Kun hundi gaa waan hin jirre hin jirtu huccuun gaa ilaa. Sandalli kun Itaaliyaadha. Itaaliyaadha. 5,000 qofa beeku. Eewwa. Waggaa 2 fi baatii 2 uffattaa jechuudha. Sa. Waggaa 2 fi baatii 2. Eeyyee. Damaanaa qaba waan namatti akka. Sa. Yes boss jeen. Eewwa. Wanta uffadhaa jeen. Abbaa fete caaltaa akkana jaa maammee dirree haa kunoo gaa waan hin jirre hin jirtu huccuun dhalaa fi tan dhiiraatis kophees gaa akshiina amma dhuftee gartee yookiin yookiin barnee wajjin akka gartee dhuftanii gartee bitattan Shittoo bikka shittoo laal shittoo shamarraniitis ni qaba. agarsiisin. Shittoo shamarranii Akkana Paaris fakkaata. jetti beeki. Faaris. Hariima sultaan jetti. Sa. Beera nugusootaa jechuudha. Hariima Eewwa. sultaan jechuudha afaan arabatti. Sa. Beera nugusootaa jechuudha. Eewwa. Yookaan warra aangoo gurguddoo qabu. Sa. Akkas jetti rakishuma. Sa. 4000 Eewwa. shaa jettee jaarsa kee bira teessaa jechuudha. Sa. Fataa Oo. zanaa jee. Yaa. Sodaatiin rabbi baasa. Dhageessan gaa akkuma hordoftoota hundee seenaa abbaa feetan caaltanii ma'al muuziqaa wajjin jechuudha. Huccuun tun gaa maammee dirree biratti egaa taa. Suba! Hibla! Habaay! Akkana gaa gaa ijoollee Dirree Dhawaatti gaa bashannana kana agartee. Shirtiin kun yeroo ho'aatiif barbaachisaadha. Eewwa. Maaliif ho'aaf hedduu barbaachisaadha. Eewwa. Riyaala 1000 qofaa beeka. Eewwa. 1000 Yemanii qofa fataa zanaa jettee qabaataa jechuudha. Sa waan hin jirre hin jirtu gaa kopheelee dhaala amma kopheelee achoo sinyee kopheelee. Waraansillee si qabna Itaaliyaadha. Waraansillee Itaalii hanga fedhetti nu bira argatta. Abbaa fetan gaa agartee kun gaa maal jee maal Kophee jee. akkanas gurguddoo ta'u hojiidhaan bikka bishaan bikka itti dalagan bikka akka hoteelaa garaajaa warroota bikka akka adda addaa dalagan kopheen tun haalaan jabduu beeku. Araam koofaa warra araam koofaa dalagu iddoo gaazaa yookiin. Aha. Oromoo rafashuma gurgura. Arabni kun 12 gurgura. Ani kun 8 gurgura. Sa. Maaliif Oromoon tiyyaa uffattu kaa? Sahii Anis dhugaa dhibba shan keessa. argadhu fataa zanaa. Sa. Yes. Akkana jaamaan midirreetii gaa obboleeyyan kiyya. Salaam maammeen bashannana gaa asirratti gaa kunis gaa manni Kun gaa gubbaan kunis zabuuna keenya nu wajjin dalaga. kunis zabuuna Arabaa gaa hoggayyuu. زبون طيب هذا معانا كان أيوة. اشتري من عندنا. أيوة. والله زبون حالي. صحيح. اشتري من عندنا عطر والشميزان والفريله. صح. عادوا معهم اصحابه خيرات يقول عندنا بيشتروا حتى اليمنيين مفتوح لهم. أيوة. يقول عندنا محل يشتروا. صح. رخيص كل شيء. صح. لا تخافوا. Okay. الدكان دكانكم. Eewwa sa. Maammee garuu akkamitti itti yaaddee bataluu dandeesse mana kana akkamitti? ايه اما عندنا xixiqquma xiqqoon eegaleeti shittoo tanaan gurguraa ture jechuudha. Dura Ee shittoo tana habba jaaniin eegalee maaliif maaliif fuutee gurgurta? Jechuun ani xiqqishoos hedduu waan nama bira dalagee jecha san irraa dhaabeetiin carraa kiyya yoon laalladhee hojeetiin akkasitti shittoo tana eegalee jechuudha. Ayyee. 2018 eegalee shittoo tana gurguru. Sa. Sanumaaniin xiqqishoo odumaan naannessu Aye. jaabboonii fi waan akka kofoo jalaatii fi kana kanaan eegalee Aye. odumaan akkasitti gaa takka lama sadii jiru Aye. arra sadarkaa kanaan ga'ee jechuudha. Ayyee maammee. Fuulduraafis bikka guddoon gaa Aye. akka Oromoon teelee bira jirtutti Aye. sodaan qabu jechuudha. Waa hundaafuu. Waa hundaafuu Eewwa. Rabbi godha. Maashaa Gisee takka Allah. takka yeroo hunda namumaaf dalaguu otoo hin ta'in Eh. namuu nasiiba isaa laallachuun barbaachisaadha. Carraa kennee laallattaa beeka. Sa. Ooma siif dhufetti. Akkasitti yaadni kun amma jimaan qabu beektaa ni Sa. dhiisee Ah. gaafaan qabu san yaadeetuma irra dhaqqabe jechuudha. Aye. Akkasitti daldala kanaa fi jimaa qabuun walitti hin madaalu jee dhiisee jechuudha jimaa qabu. Eh. Nama kuffisaa beeka inni kun. Dargaggoota kana dargaggoota fakkeenyaaf dargaggeessa keenya kan ammoo lafaa ol deemuuf maal dhaamta fakkeenyaaf mee ati gaa maarra dhaabbattee dhiiftee? Eewwa galatoomii na gaafachuu keetiif dargaggoota keenyaaf waan hin dhaamu jimaan hambisi. Ayyee. Jimaa yoo fedhe biyya jiraami jimaan keenya. Eeyyeen. Nuti qaxxaamurree bahara kana wanni dhufneef Sa. waa lamaan jijjiiramuu beeka. Ayyee. Takka diinagdee argachuu. Ayyee. Lammaffaa barnoota argachuu beeka. Ayyee. Egaa maallaqa yoo dhaban bara barnoonnis bareedaadha. Eeyyee. Jimaan kun jidduu kanatti nama hambisaa jechuudha. Ayyee. Oguu takka isa qamaata. Ayyee. Oguu takka isa raffista. Oguu Ayyee. takka ni haata. Rakkoo hedduu qabaa jechuudha. Ayyee. Jimaan kun shamarranis ta'an dardara ofuu rakkoo hin qabu. Ayyee. Jimaan summii qabu kun dhukkubaas ni qabaa beeka. Ayyee. Gaarii ni fakkaata nutti. Gaarii miti garuu. Ayyee. Dhiisaa ofirraa xiqqeessaa gisee takka dhiisuun hin danda'amu. Xiqquma xiqqoon ofirraa dhiisaa jechuu barbaadeeti. Ayyee. Saniifuu dardara afaan dhaama. Awwa. Yeroo namarraa ajjeessa namni isa qabu ganama hin ka'u. Sa. Hin ka'u masluufata. Sa. Addunyaanis nama yeroo faayiduu feeti. Ee sa. Addunyaan nama yeroo faayidaa weetu diinagdee horaa beeka. Sa. Nama sadii guddataas. Eeyyee. Irra guddaa ni ciisnaa beeki. Irra guddaa isa qamaana. Isa sossobuu fi isa kolkooluu fi isa kana tajaajiluudhaan sa'a ajjeesne. Sa. Yeroo nuti dalagannu yaa xiqqoo jechuu fedhees. Sa. San gubbaadhaan namoota nama bira dalagan irra guddaan baatii sadii lama qofa dalagan. Maaliif hafuu heddummeessa. Sa. Qiyaaba akka afaan Arabaa jaansan Sa. hafuu heddummeessuudhaan dalagaa dhaaban. Sa. San booda karaa makiinaa dhiqachuu dhufaa, karaa dalagaa barbaadu dhufaa, gaafa dalagarraa iffatteessite ati jeequmsa maatii bira fiddee jechuu beeka. Sa. Sirnaan hin dalagattu. Sa. Maali wanni seeraan akka hin dalaganne si godhe. Jimaa kana jala ciisuu beeka. Yeroodhaan rafi yeroodhaan ka'i. Ayyee. Ka'ii sooradhu waan rabbi sii qoode. Ayyee. Akkasitti ajandaa qabaachuu qabdaa beeka. Sa. Ilma namaa kaayoo fi karoora qaban fakkaata. Sirrii. Laakiin kaayoo fi karoora kee yoo jimaaf kennite bu'aan hin jiru. Sirrii. Ibaadaa qabaachuu, Sa. karoora qabaachuu, Eewwa. arra moo eessaan jira boru eessaan jira jechuu Ayyee. namarraa barbaachisaa beeka. Sa. Takka jaanii lama jaan. Sa. Masluufummaan gaarii miti. Sa. Saahiba gaarii filachuunis barbaachisaa. Ahaa. Nama saahiba badaa yoo taate hojjumaan warra qabu hojii saahiba badaa taataa beeka. Sa sirrii. Nama dalagaa fi kaayoo fi karoora qabu saahibi. Ayyee. Yaa dardaroo. Ayyee. Saahiba filadhu. Saahiba yoo filatte ni jijjiiramta. Sa. Yoo saahiba hin filanne immoo walumaan masluufa taataa beeka. Ayyee. Manarraa si ari'an booddee. Ayyee. Ka ilmaan isaa waan ijoolleen feetu bituu hin dandeenye taata. Ayyee. Saniifuu if qeeqe. Saahiba kiyya ka dardaraa. Ayyee. Turtii gaarii naa ta'a. Baay baay. Ayyee. Yes. Ay. Maammee isa dhalatteeti? Ani magaalaa Dirree Dhawaatti dhaladhe. Ayyee. Jibuutittiin guddadhe. Ayyee. Yemenittiin dulloome. Ayyee. Tana fakkaatti qaba dubbiin. Maashaa Haala Allah. wasaalaniin jee bara. Jibuutii hangam takka eega Oo seete? bareedduudha bareedduudha. Ani anaa ijoollummaatiin dhufee Jibuutuma saniitiin hanqina gahee jechuu dandeessa. Namas ni dulloomsiti, waqtii sana manni nyaatti. Walumaa galattuu biitii namaa biyyuma namaati. Yaman eega seentee hoo? Dhaseen caalaa Jibuutiin beekaa beeka. Sirrii isaa. Jibuutii sana hedduun keessa ture. Bara 2011 karaa Yaman kana bahara qaxxaamuree akkasumatti magaalaa tana baabu'ii guddoo arkee har'a bikka ana agartan kana jiraa jechuudha. Saniifuu dardoroof tanaan dhaaba. Baay. Turtii gaarii atillee naa galatoomne. Baay baay. Hordoftoota hundee seenaadha. Hanga har'aan tana if hin garsiifne viidiyoo tiyyan asirratti if hin garsiifne ture. Waan isin garsiise ilma Oromoo tokko kan biyyarraa bahee biyya ambaa keessatti faayidaa waan beef sana harkatee gartee hojii mataa isaa uummatee ooffatu Maammee Dirree kan ja'amutu isa gartee kan hin beeksisuuf gartee wanni kun dukkaanni kana isaati. Waan hin jirre hin jirtu kopheen akshiina adda addaa akkuma gartan kana waan hin jirre hin jirtu jechuudha. Bifa adda addaatiin ammayyaatiin gartaa kanaan akkanatti waan hin jirre hin jirtu jechuudha. Kanaaf abbaan fedhe Yaman keessa kan jiru Najuma Shaam 14 Oktoobar jettee dhuftee waan kana bitachuudhaaf mirga guutuu qabdaa jechuudha. Huccuu marxoo feetaa ta'e hirribaa, paantii feetaa ta'e hirribaa jirti. Qamisni gubbaa kan aadaatis akkasuma jira. Xiqqoo gartee hin finne gaa waan haftee kan qabu jechuudha. Sandal bifa ammayyaatiin ammayyaawaatiin bifa adda addaatiin gurraachaa fi diimaa odoo hin jenitti takkaa fi lamatti laal gammachuu keessa hogguu mirqaana namni akka ta'u ni agartan. Gaa dhaloota jenereeshinii isin maal namni kuni gaa nama gartee gaa nama jabaadha nama saayikoloojii. Ijoolleen alatti agartan tun cufti maamila kiyyaa beek. Ijoollee. Anwaar ja'aniin Anwaaree ja'aniin zabbuuna kiyyaa meediin maammee uffatee deemaa beek. Ayyee gaa meediin maammee jetti ijoolleen guutuuni irratti gaa meediin maammee jetti mataa galatti walumaa galatti. Maqaan dukkaana kiyyaa meediin maammee jaa beek. Meediin maammee. Kanaafuu gaa kunis Khadiir Shumeeriiti gaa asuma taa'eeti gartee gaa haala isaa san. Saahiba kiyyaa guyyaa takka takka dhufeeti na gargaaruu fi na bohaarsuu fi waan takka takka gargaaruudhaan as biratti argama. Asuma manuma nyaataa kana dalagaa gizee as biraa dhufe yeroo tokko tokko as na bira qamaa. Saahiba kiyya cimaadha jechuu fedheeti. Maashaallah hedduu wal jaalatan. Eewwa. Eewwa rabbi wal isin yaadhisu haa. Maashaallah abbaa fetan caaltanii muuziqaas baga nurraa cuftanii galatoomaadha. Asumaan hordoftoota keenyaas baga affeertanii hedduu takka gartee nama gammachiisaa waan ajaa'ibaati. Hedduu takka isin jaalladheetiin jira hawwiin ta'e waan ati ooftu immoo dhaloota jenereeshinii fuulduraatiif haalaan waan barumsa ta'uudha. Warri biyya ambaataa keessaafuu biyya ambaa keessa jirtan hedduu akka maammii kanatti odoo hin irraanfanne gartee akka maammii kanatti if qoba qabaadhaati waan baataniif hin irraanfatinaa jechuu isaati. Isin dhaamsa isin dhaamee jira galatoomaadha. Ahuun otumaan gaggaafataa jiran nunis hedduu takka ijoolleen Oromootiiti. Jabaadhaati ani hundee seenaatii obboleen kiyya.